Wattiini wazzaytuun waan jedhutu jira. Hedduun namaallee eega kana tafsiira isaan hubatu. Tiiniin kun afaan Oromootitti odaa jechuudha. Wattiini jechuun muka odaati. Zayituunni ejersa. Beekamaa kun. Namni gartee hubannoo gana dictionary yookaan hubannoo afaanii waan hin qabneef muka jedheetuma gartee hiikamu ture kanaan dura. Wattiini tiiniin kakadhee jedha Rabbiin. Tiiniin kakadhee, wazzaytuun zaytuuniin kakadhee, ka zaytii keessaa cuunfattan kana waan fedheen kakata Rabbiin jalla wa'alaa. Waxuuri siiniin, gaara xuuru siiniin yookaa xuuru saynaa jedhamu ka Muusaa irratti dubbise nabi Muusaa alayhi wa alaa nabiyyinaa assalaatu wassalaam kanaan kakadhee. Tiin jalqaba suuraatti maaliif maaliin kakate? Tiinaaf zaytuun kanaan kakate. Aqsama Allahu bihima limaa fiihimaa min almanaafic aljaliila. Amma tiinii kanaan kakatuun, tiin wanni jedhaniin kun waan nyaatamu, inni waan akkaan qorichoomallee qabu. Warri gariin akka kitaaba lugaa irratti dubbatan tiiniin kun abuu shawkii jedhan. Abuu shawkiin baantuu beeysanii? Abuu shawki abbaa qoreen beeysanii? Abu shawkaa afaan abbaa wallaallee nu jennu malee abuu shawki abbaa qoree jechu isaa jedha warri gariin. Tiiniin kun attiinul barshuumi jedhanii lafa misraafaa keessatti tiin kun kanaa jedhan. Kitaabni lugaa yoo dubbatu kunoo kana jedhan. Walirra ooftanii ilaaluu hin dandeessanii, tiin kana jedhan. Wallahu a'lam. Wattiin tiiniin kakadhe, abuu shawki yookaan abu shawkaa jedhaniin kana. Wallahu a'lam. Isaan kakadhe, tashwiish isin godhinaa suutumaan. Wazzaytuun zaytuun ammas zaytii keessaa cuunfattan kanaalleen kakadhe jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Waxuuri siiniin, waxuuri gaara siiniin bareedaa nabi Muusaa irratti dubbisaniin kakadhe. Xuuru siiniin wa xuuru saynaa bimacnan, xuuru siiniin jechuu fi saynaa illee macnaan tokkum. Muka gaara bareeda ka mukni midhaagaan irra jiruu jechuudha. Kanaan kakadhee jedha Allahuun. Tiinii kana Rabbiin waan kakateeniif isa beeka. Ulamaa'iin waan jedhan, faqaaluu innahu ghidhaa wa faakiha, nyaatallee waan dharraaf nyaatamullee, wa dawaa, qorichallee tiiniin kunii jedhan. أما كونه غذاء فالأطباء زعموا أنه طعام لطيف سريع الهضم، جهنا دفي قرا كيستي نمن تر كدفي بالشات، لا يمكث في المعدة، يلين الطبع ويخرج بطريق الرشح، ويقلل البلغم الدوفتون مرتين ويطهر الكليتين كليل مان اللي بيقول كليستين كن، ويزيل ما في المثانة. تعرفون المثانة؟ المثانة هي مقر البول. وان قرتي بك فنجان كيست وليتك أبا كيست أرقم من الرمل، الرشفاء دقاتي كيست أرقم kanallee deemsisaa jedhan. Ajaa'ibaa, tiiniin kun warra hujjaajaa ka Makka jiru itti dhaamaa galaanii jedhan. Haga hujjaajni asiin dhumu waan achi keessatti argamu waan kana maraa'uu oofaa waa guddoo qaba jedhanii. ويسمن البدن, baa nafa gabbachiifa furdifatuu fedhellee kanatti illeen tola jedhanii. ويفتح مسام الكبد, tiruu tana gartee nafni keenya kun marti qaawa qaawa qabaa bar, yoo qaawwi fi cufame in banaa jedhan. والطحال, akkasuma kaberbeertii. وهو خير الفواكه.